raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasiif haqaan buluu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Harka fuuni dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo har'i guyyaan roobii hagayya 8 barri bara 2018 sagantaa keenya guyyaa har'aatiin dhimma marii araaraa adda bilisummaa oromoo fi mootummaa koloneeffataa wayyaanee gidduutti adeemsifamaa jiru ilaalchisuudhaan marii hayyuu oromoo obbo Jamaal Ibraahim waliin taasifne qabannee dhihaanneerra. Obbo Jamaal Ibraahim waliin turtii gaafiif deebii kan taasise waa'ila kiyya xiiqii dhugaasaatii hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana turaa jechuun kan isin hawwatu animoo Abuu Baati. Kurfiin keenyas gaaffii dhuma xiiqiin dhugaasaa gaafatuun eegalaa itti dhihaadhaa. Jamaal Ibraahim Arras akkuma armaan duraa afeerraa raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa dhimma Oromoof Oromiyaa irratti isin waliin mari'atuudhaaf isiniif taasise simattanii waan duraa waattaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaan guddoon isin galatoonfadhaa waaqsin eebbisinna. Hayyee isinillee baay'ee galatooma tajaajila hawaasaa uummata keenyaaf gootaniif qabsoo Oromoo akka jajjabaattu akka Oromoo wal dhagahu akka Oromoo hubannoo isaa guddatu. Mirgi isaatiif akka falmatu kakaasu keessaniif galata guddaa qabdu isinis galatoomaan affeeru keessanitti. Gaaruma gaa obbo Jamaal yeroo keenya waliin deemuudhaaf kallattumaan yoo gara marii keenyaatti seenne gaariidha. Egaa mariin keenyas kan inni irratti fuulleeffatu akkuma namuu quba qabu muummichi ministeeraa impaayera Itoophiyaadhaa Dr. Abiy Ahmed tibba marii araaraa mootummaa Eertiraadhaa waliin jalqaban sana xumura godhuudhaaf gara Eertiraatti imalanii turanitti hayyadurree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa waliin wal arganii adeemsa mariidhaa jalqabanii walitti dhaammatanii galuu isaanii namuu quba qaba. Egaa aluma kanaan darbata darbe immoo obbo Lammaa Magarsaa fi jilli isaan waliin ture gara Eertiraatti imaluudhaan hayyadurree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa fi hooggantoota adda bilisummaa Oromoo kan biroo waliin mari'atanii mariin isaaniis haala gaariidhaan akka xumurameedha kan isaan miidiyaalee garaagaraa irratti ibsaa turan. Egaa mariin araaraa jedhame kunis haala gaariin xumuramuusaa namoonni hedduun gammachuu isaanii bifa garaagaraan ibsataa turan malee Oromoon danuun ammoo yaaddoof sodaa qabanis ibsataa jiru. Yaaddoof sodaan namoonni qabanis ammoo mariin sun fuulleffannaan isaa kan akkamii akka ta'ee fi qabxiilee isaan irratti walii galanis uummataaf ifaa ta'uu dhabuu isaatti dabalataan akeekni qabsoo bilisummaa Oromoodhaa impaayera Itoophiyaa keessaa Oromiyaa walaboomsuu fi uummanni Oromoos biyya isaa Oromiyaa walaboomte keessa bilisummaan jiraatu aga ta'etti attamitti koloneeffataa waliin araara yookaan mariin akkasii dubbatamaa kan jedhufaadha kan ka'u. Kabiraan ammoo dhimma waraana bilisummaa Oromoo ilaalchisees ibsi kenname hin jiru. Isa kanaafis qeerrooleen Oromoo Oromiyaa keessaa yan isaan kaasanii waraana bilisummaa Oromoo oboo hiikkachiisu jechuun uummata Oromoo irraa Oromummaa isaa mulquu akka ta'etti mee muuxannoolee addunyaaf marii araaraa koloneeffataa fi koloneeffatamaa gidduutti gaggeeffamaa ture irraa waan quba qabdan yoo qabaatan mee kanaan wal qabsiisaa nu ibsaa obbo Jamaal. Waliigalatti adeemsa araaraa haga ammaa humna jijjiiramaa jedhamee biyya keessatti maqaan dhaadheffamuu fi jarmoota Oromoo kan turaniin mootummaa wayyaanee dura dhaabatan afoo adeemsi araaraa hanga ammaa tokkichi isaatu iyyuu uummata ifaa miti isaanis bifa ifnana qabu waan ibsan qajeelatti hin dhageenye walumaa galatti jechaadha. Kan har'aati kaleessaa kana qofa otoo hin ta'in jarmoonni duraan biyyatti galanis waan ifaa ta'e uummataaf waan akeeka hin qabu. Probably uummata bal'aadhaaf dhiitiifi miseensotaaf hooggantoonni iyyuu hagam takka quma wal qabamoonni jedhu qajeelatti hin mul'atu. Haa ta'uuti ammoo akka yaadaatitti yoo ka'e ilaallu taate Oromoon
mirgeessan argachuudhaaf tooftaalee adda addaatiin qabsaa'uun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Akka fakkeenyaatti yoo humni Oromoo jabaa tahee mirga ofii murteeffachuudhaaf carraa san argachuudhaaf Oromoon kan mirga qabu taate warra Sudaanii kibbaatuu fi North Sudan fudhachuu dandeenye jechaadha. Baroota isaan qabsoo qabaatan gama dhumaatu irratti yaadni araaraa dhiyaatee gama lamaaniiyyuu wanni irratti walii galan humni lamaanuu mootummaan filattuu mootummaa waan ta'eef kan horan hordhiidhaa qabu hiikkatti wanni jedhu kondishinii irratti dhiyaatu humni Sudaan kibbaa kan walabummaa biyya ofiitiif qabsaa immoo qawwee otoo hin hiikkatin hanga tokko mootummaa Sudaan waliigalaa keessatti integireetii ta'ee qawwee akkuma qabatanitti dhufanii yeroo murtaa'ee kennamee jechaadha waggaa shanitti fakkaata bara sanitti waliigaltee isaanii waggaa shaniin booda uummanni keenya bilisa tahee otoo namni tokko dhiibbaa irratti hin godhin humni waraanaa otoo irra hin taa'in watakkayyoo otoo hin sodaatin bakka addunyaan laaluu dandeessutti rifarendamii yookaan immoo mirgi hiree murteeffannaa isaa itti fayyadamee barbaadu walabummaa barbaadummoo Sudaanii wajjin jiraachuu filachuu mirgi isaa akka guutamu kan jedhu waliigaltee san irratti hundaa'anii waliigalanii turanii. Wanni sun deemee gaafa waggaan shanan dhufu warreen walabummaa barbaada jedhus uummata isaa warra walabummaaf barsiisee warri mootuu waliin jiraanna jedhus waa'ee waliin jireenyaa barsiisee uummanni immoo gaafa yeroon isaa gahu sagalee isaa bilisaan kennee Sudaaniin kibbaa walabataate jechaadha. Akkanatti fakkaatutti qabsoo Oromoo kana keessatti galiin guddoon uummanni Oromoo dhumaa tureef akkuma duratti gaafii kee keessatti kaafte impaayera Itoophiyaa kun humnaan biyya Oromoo cabsee uummata Oromoo gadhaantummaa jalatti haguugee beekumsaan of duubatti hambisee hiyyoomsee asiin gahee waan ta'eef uummanni keenya akka itti jiraatu mirga hiree murteeffannaa isaatiin barbaadu walabummaa Oromiyaa lammaffaa mootuu iyyuu hawaasa biraatiin wajjiidha. Barbaadittuu ifni isaa Itoophiyaa jechaadha. Jiraachuuf akka inni murteeffatu kan jedhu ture. Haganaa galutti jarmoonni siyaasaa kunneen yoo baay'ee siiriyaas ta'an tahe mirgi hiree murteeffannaa uummata keenyaatiif qabsaa'u qabu jedheeti ni yaada. Inni lammaffaa ammoo kan kanaa wajjin waliin qabu akkuma ati jette hanga gaafa uummanni keenya mirga isaa murteeffachuu danda'utti kondishiniin tokkoffaan jabaan amma dura qabsoo hidhannoo gaggeessaa erga turanii humni waraana isaanii akkuma jirutti taakka ta'ee taa'u qaba jedhee yaada. Haa ta'u ammoo waliigaltee isaan mootummaa wajjin godhan bifa akkamiin akka tahe waan hin beekneef diteeyin isaa quban qabnu hangammaatu iyyuu gaafa isaan gadi baasu immoo agarra. Yoo achi gaditti kan tahu taate akkuma bara sagaltamootaa keessatti deebi'ee rakkoon uumamuu danda'a. Egin carraan biraati iyyuu kan caalaa hamaa tahu jiraachuu danda'a mootummaa wayyaaneedha. Ammatti waraana isii xiqqoo isii daangaa keenna keessaa baaftee Tigraayitti waan kuuftee teettuun fakkaata. Humni biraati mootii iyyuu kan impaayera kana deebi'ee aangoo irratti uftuunuudhaaf barbaadu. Qophaa'aa jira inni kunis hidhannoodhaanis deemaa jira waan ta'eef haalli hejireedha nama yaaddessuu danda'a jechaadha yoo kondishiniin isaa yookaan haaldurees achii gaditti kan walii galame ta'e haa ta'u akkuma tiqatte immoo if namni waan hin jirreef hanga amma hirmaannaan hawaasaa hirmaannaan hin misensuudhaatu probably jiraachuusaa hanqina jiranitti fakkaata ibsuu qabani uummataaf ibsuu qabani uummanni mootu isa sanirratti hundaa'ee waan isarraa eegamu jarris waan uummata hawaasarraa eegamullee if qajeelatti himanii ammaaf mootummaa sana kanaa wajjigallee. Walli wajjin galleen kana ammootu hanqinoonni akkasii nutti dhalan riiskii akkasii qaba waan ta'eef hawaasni keenya haa qophaa'u waan jedhu irraa dubbachuuf uummataaf ibsuu qaban jedhee yaada. Wanti guddoon impaayiratti kan diiguudhaaf fedhiin uummata keenyaa baay'ee murteessaadha. Uummatichi warra jarmoota kanneen hoogganan hundumayyuu sirriitti hidhee qabu qaba jechaadha. Maali wanni isin irratti walii galtan? Hejireedhaaf maaltu nurraa eegama? Isin hoo maal gochuu barbaaddan? Kan jedhu gaafiin uummata ammas akkuma duraanii itti fufuu qabaa kan jedhu natti mul'ata. Tole egaa ulfaadhaa obbo Jamaal qabxii gaggaariidha kan isin kaaftanii egaa kanumaan immoo kan wal fakkaatu mootummaan wayyaanee adda bilisummaa Oromoo qofaaf osoo hin ta'in jaarmiyoota siyaasaa maqaa adda bilisummaa Oromoo qabatanii biyya hambaa garaagaraa keessatti turanis haa ta'u kanneen maqaa biraan biyyoota hambaa garaagaraa keessatti ijaaramanii turanii fi waamicha taasiseen isaanis biyyatti galanii yeroo ammaatti biyya keessatti argamu. Egaa haa ta'uuti erga galaniis qabatamaadhaan hojii isaan hojjetan mul'ataa hin jiru. Hojii hojjechuu dhiisuu isaanii cinatti ammoo uummanni Oromoodhaa qabsoo tufiinsaan finiinsaa ture irraayyuu dhaabbatuudhaan warra kanaaf simannaa godhaa jira kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti. Egaa kun ammoo adeemsa qabsoo bilisummaa Oromoo bara 1991 gufateen kan wal isa fakkeessu bara 1991 irra jireessu uummata Oromoo akka waan bilisoomeetti of herreguudhaan. Of ijaaruuf waan fuuldura itti dhufuu fi qophaa'uu dhiisee yeroo inni sirba irratti fuuleffateetu ture. Warri TPLF immoo harka lafa jalaan qophii jabaa geggeessanii dhumarratti adda bilisummaa Oromoo dhiibamee ba'ee wayyaaneen kunoo bara 27-80 darban kanaaf uummata Oromoo irratti waan isheen raawwataa jirtu isuma waliin quba qabnuudha.
Egaa yeroo Oromoon jaarmiyoota siyaasaa biyya ambaatii dhufan kana simatu irratti fuulaffatee jiru, jaarmiyoonni saboota biraadhaa ammoo wal ijaaruu irratti kan isaan bobba'anii jiran. Wal ijaarsi kunis ammoo Oromummaaf Oromiyaa irratti malee kan saba biraa irratti miti. Oromoon yoo kanatti dammaqee dhimma simannaa kanarraa dhaabbatuudhaan wal ijaaruu fi qabsoosaa jabeessuu irratti yoo fuulaffanne, hirreen bara 1991 ammas deebi'eetti dhufuu danda'a jechuudhaan warri sodaatanis jiru. Kabiraan ammoo erguma muummichi ministeeraa impaayera Itoophiyaadha gara Eertiraa deemee ayyadurree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa waliin wal dubbatee egaa araaricha sitti fufsiisuudhaaf erga beellama qabatee adda ba'ee booda maqaa sakattaatiin kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti waraana bilisummaa Oromoo irratti tarkaanfii garaagaraa fudhataa turan loltoonni wayyaaneedha. Itti dabalataanis ammoo kunoo torbeedhuma lamaan darban kana keessaa kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessaa qareeyyiin Oromoo jajjaboon funaanamuudhaan bushooftuu mooraa waraanaa keessatti hidhamanii dararamaa jiru. Lakkoofsaan gara 3000 ka ta'aniidha akka odeeffannoo qabnutti. Egaa bakka kun godhamaa jirutti mariin araaraadha. Adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa kunuunfataa wayii aanee gidduutti deeme sun bifa gaariidhaan xumurame jechuun nama dandeessisaa? Gochaa isaan godhaa jiran kun shakkii nama keessatti hin uumu? Kan Oromoonni dhimma waraanaa fi marichis immoo ifaa hin taane jechuudhaan yaaddoo isaa ibsataa jiran sanattu dabalataan mee asirratti yaadattamii qabdu? Hayyee baay'ee galatoomii. I think ofirra deebinee waan waggaa 15-16 dabre kana yoo ka ilaallu taate akka Oromootitti hundumtu jechaadha. Jaarmahoota Oromoo kan lakkoofsaan heddummaatan kanas yoo ilaallu taate dhugaa dubbachuudhaaf akka kaayootti yoo kan ilaalamu taate yoo baay'ate Oromoon yaadaan kan bakkuma lama qofatti hiramuu dandeetti jedhee yaada. Yoo akka yaada siyaasaatti inni tokko warra impaayera Itoophiyaa keessa uummattoota jiru kanaa wajjin hanga tokko walqixxummaan yoo argamu taate wajji buluu dandeenye warra jedhu. Warri biraa immoo lakkii biyyi keenya karaa haqaatiin osoo hin ta'in humnaan kun irraa fudhatamte waan ta'eef Oromiyaan wal boomtee mootummaa mataa keenya ijaarrannee sirna gadaatiin bullaa warra jechaadha. So yoo ilaalte garuu humnanni Oromoodha kan adda addaa haga tokko faca'an kun yaada kanneen lamaan irratti hundaa'anii garee lama qofan agarra jechaadha. Gara 8-9 agarra. Innummaan 8-9 ta'e kunuyyuu cinaa tokkoon warri walabummaa jedhu lakkoofsa isaanii 3-4 ta'a. Inni dimokiraasii jedhus immoo tuyyuu 3-4 ta'a. Otoo garaagarummaan yaadaa qofa kasatu taate dubbiin warri dimokiraasii jedhu jaarmaa tokko ta'a. Warri walabummaa jedhus jaarmaa tokko ta'a ture jechaadha. So wanni kana keessatti arginu maalinni garaagarummaa fi qoqqoodamiinsa amma dura hanga ammaa ture kunuyyuu kan kaayyoo irratti hundaa'e qofa jechuu hin dandeenye jechaadha. Personaalitii ishuu biheeviyarii ilma namaatti kan danda'a walii hojjechuu hanqachuu ta'uu danda'a. Anas caalaa beekaadha jechuu ta'uu danda'a. Waltuffii ta'uu danda'a. Walii hoogganamuu diduu danda'a. Disipiliina naamusa jaarumaa keessatti barbaachisu hanqinni jiraachuu danda'a. Seera ofii hutumatan jalatti buluu hanqinna waan akkasiitu jira fakkaata jechaadha irra guddina. So amma wanti mul'atu rakkoon kun hiikamu malee fuulduratti deemuudhaaf waliin hojjechuudhaaf ammas biyya keessattis galee akkuma biyya alaatti hanga tokko warraa teessee uummata keenya akka hirraa teessee gargari qoonnillee yaaddoo namatti ta'a warra diinaa ta'u dhiifne jechaadha. Kanaaf hooggantoonni duraaniin biyya alaa keessatti bifatanii ofiillee qoqqoodamanii hawaasa biyya alaallee qoqqoodanii qabsoo biyya keessa jirtu gamtaadhaan namni gargaaruudhaaf deeggaruu hanqise saduu furuu qabu jechaadha tokko kan. Inni lammaffaadha isuma kaayoo kana jechaadha. Kaayoo walabummaa Oromiyaa barbaanne warra jedhuu fi warra dimokiraasii barbaanne jechuudha. Akka namaatitti Oromoon martiniyyuu yaada ofii qabu ibsachuudhaaf mirga walqixa qaba. Inni walabummaa barbaanna jedhullee inni dimokiraasii barbaanna jedhullee yoo dhugaadhaan yaada kanneen itti kan amanan ta'e akka lammii biyya tokkootitti akka lammii Oromootitti hundumti isaaniituyyuu yaada isaanii uummataaf dhiyeessuudhaaf inni walabummaa jedhus uummata Oromoo biraan gahee yaada san dorgomsiisaa godhee uummanni yoo barbaade walabummaa filachuu akka danda'u inni dimokiraasii jedhus yaada isii barbaadan uummata biraan gahee akka uummanni filachuu danda'u. Kuni hafeetiniin garuu warri walabummaa jirtan yaa'inni keessan duubatti hafaadha faashiniin irraa dabaree jira jedhanii nama arrabsuudhaaf nama xiqqeessuudhaan waanuma Itoophiyaa jedhu kana fudhadhaa jechuu yoo ta'u taate waan inni minis dalagee fi warri Hayila Sillaasee irraa qalqabee hanga Dargii fi Mallasiin dalagee yookaan ammoo amma dura oofiidiyoon itti turte wajjin garaagarummaa qabaachuu deemu jechaadha. Kanaaf pre-conditioning duraa hegeree of biratti mul'achi ilaallu namniin Oromoo mirga walqixa qabaachuun amanamee fudhatamuu qaba jechaadha. Anaa fi lammaan yookaan ammoo Dr. Abiy yookaan Jaal Daawud Ibsaa yookaan namoonni biroo Jaal Galaasaa Dilboo walqixa dhimma Oromooti irratti waltajjii barbaachisaa ta'e irratti inni walabummaa barbaada jedhus uummata ofiitti dhuunfachuu danda'u inni dimokiraasii barbaada jedhus uummata of sochuu danda'u. It's not about authority. Dubbiin amma eenyutu aangoo harkaa qaba eenyutu harkaan qabuumti akka lammiititti namni martuu walqixa ta'uun beekamee Oromoonni hundumtuu yaada isaanii uummataaf ibsuu akka danda'anitti yoo haalli hin mijatin wanni amma maqaa dimokiraasiitiin yookaan ammoo araaraan hin goone jedhamu kun hundumtuu yaada tokkicha qofa humnaa nama fudhachiisuudhaaf
Ethiopia takkitti jiraachisuudhaaf yookaan immoo Oromoon naaritiivii qabsoodhaa jijjiiranii Ethiopiaadhaaf qinxaawwan jedhu kun soba kanaa jiru kan deemamu ta'e heegereen akkuma amma duraa taate jechaadha. Deebi'ee namni walafoo dhaabachuu deema. Ilmaan Oromoo immoo walafoo dhaabachiisuu deemu. Carraa warra ammata duratti jettisaniif warra ofuuf qopheessaa jiru saniif balbala banuu ta'a jechaadha. Kanaaf namoonni araara kana keessatti hirmaatan kan biyya alaatii biyyatti galanis lammaffaa namoota warri biyya keessa duraan jirus haal dureen duraan kan walii amanuu fi walii garuu qaban akka lammii biyya saniitti Oromoon martuu walqixa mirga qabaachuu akeekaa fi kaayoo siyaasaa isaa otoo tokkochuu hin sodaatin yookaan hin sodaachifnin qawween haa ta'u humna biraatiin yookaan mootuu diinaggeedhaan otoo nama hin bitin sagalee namaa gurguruu otoo hin bubba'in. Namoon walqixa dubbachuun kabajamuu qaba jechaadha. It doesn't matter whether somebody is the Prime Minister of Ethiopia or Presidentii Oromiyaa tahe yookaan ammoo namni lammii dhuunfaa tahe namoonni kun walqixa tahuun amanamaa tahuu qaba jechaadha. Amanamuu qaban warri aangoo harka dhuunfa jedhanii yaadan kun. Tokko kana. Inni lammaffaa mootu iyyuu biyya kan keessatti aadaan jirtu yoo yaada kiyya hin fudhatiin si ajjeesaa, si hidhaa, biyyaa si baasaa, si cunqursaa waan jedhu kanatti yeroo heddummaata. Aadaan kun sirriitti achirraa baduu qaba jechaadha. Infaakti kun yeroo fudhachuun mala ta'a. Ammatti garuu haalli mul'atu mootummaan wayyaalee kan madura waan itti turte kan uummata turteessaa turtee fixaa turtee ajjeesaa turree nusu kana godhe kan jedhu Abiyyis dubbataa waan ture yoo sanirraa baratanii jiraatan ta'ee namni yaaddi kiyya hin qabu. Kanaafuu iyyuu jedhummaan jedhu kana yoo kan fudhanne ta'ee hin ajjeesaa kan jedhu ta'ee waanuma waggaa 27tti of deebisu. Itoophiyaan ammoo uummanni yeroo dheeraa uummanni Oromoo cunqursaa keessatti fayyadamanitti of deebisu waan ta'uuf baay'ee itti yaaduu qabu jedhee yaada. Isaan illee jechaadha namoonni biraas ammoo kaayyoo ofiisirraa fudhuma mucicaatanii kaayyoo OPDOtitti galuun sirrii ta'a jedhee tiyyaadha. So kanaafuu iyyuu namoonni mirga walqixa qabaachuu isaa ofiifis amanee. Lamaanuu gamaagamanaa walii amananii uummanni keenya akka murteessaa ta'u waan barbaadatti inni murteeffatu ajandaan siyaasaa lamaan kana keessaa kan biraawwan hin jirreef warri walabummaa jedhus gama tokkotti warri mootuu dimokiraasii barbaanna jedhus gama tokkotti yoo deebi'e filannoo saniif uummata keenya qopheessuudha jechuudha. Hojiin hunda isaaniitu kan ta'uu qabu maalinni akka uummanni Oromoo mirga ofii murteeffatu gamtaadhaan hojjechuu qabu jechaadha. Kaayyoon isaanii dhumarratti garri lamaanuu. Waan ofii murteessuu hin dandeenye akka uummanni murteessuu danda'u waan ofii irratti walii galtee hin qabne kana akka uummanni murteessuu danda'u isa aangessuu isa abbaa humnaa taasisuu gaafa uummanni Oromoo sagalee ofiitiin murteesse immoo waan inni murteesse kabaju. Ani kandishiniin fuulduratti nama deemsuu danda'u akka Oromootitti kananatti fakkaata. Inni lammaffaa kan humnata mirga Oromoo hacuucuudhaaf Oromiyaa saamuudhaaf uummata keenya cunqursuudhaaf qopheessan hedduu iyyuu isaan tokko lama qofa ta'uudhaaf humni mala. Maalii fi mootummaa wayyaanee kan amma aangoo irra jirtu sun bara dheeraa keessattuu baroota afaan kanneen immoo humnata biraa hidhachiistee uummata keenya irratti bulchisaa jirti. Yoo danda'ameef uummattoota Oromiyaa marsanii jiraatan kan hundumaa iyyuu qawwee mallaqaan bittee itti raasuu hin beektii hanga ammaallee qayyaara isaantu harkaa qabaa, taankii isaantu harkaa qabaa, meeshaalee gurguddaa waraanaa isaantu harkaa qabaa. Aayitinki deemee sunniin waan kan hundumaa iyyuu otoo ittiin fayyadamanii callisanii wanti jiraa itti galanii taa'uuf waan deeman ittiin fakkaatu. Kanaaf Oromoon harka duwwaa of godhee nama taankii fi fayyaara haga ammaallee of harkaa qabu callisnee tumaan akkasumaan agartee nurraa galee taa'a jedhanii yaaduun dogoggora waan ta'uuf harka duwwaatti of deebisuun karaa dogoggoraadhaa itti yaadamuu waan qabu jechaadha. Jaarmoonni Oromoo kan biyya keessa galanis tahe manni keenyas waan kana yoo isaan harka duwwaa deeman tahe lafa jalaan akkatti manni keenya ijaarame hidhatu itti yaadamuun baay'ee barbaachisaadha. Humna wayyaanee qofaa miti humni biroos ammoo kanuma dhimma duraanii deebisuu barbaadu kan keessatti immoo jechoota Dr. Abiyyi irratti hundaa'ee deebi'ee haamilee horatee impaayera Itoophiyaa deebinee qabannaa aadaa keenya dagaagsifnaa bakka duritti waggaa 1000 lakkaa'ansanitti deebinaa taallaaqaan innaa ganaanaan Itoophiyaa hin deebisne kan Dr. Abiyyi jedhu sun warri haamilee isaanii kakaase jaarmaa gurmeesse gara hundaan Oromiyaa guutuu fi kuni biyya keenya jedhanii falmatuuf. Kaartaa kaasanii ilmaan isaanii barsiisaa jiru uummata isaanii qaraa jiru maqaa lafa keenya jijjiiranii akka ofii barbaadanitti laftii Arsiin akkana jedhamti turte Baalee akkana jedhamti turte Harargeen akkana jedhamti turte kun maqaan biyya keenyaa kana jedhanii humna ofii gurmeessanii deemaa jiru jechaadha. Kana keessatti Oromoon callisee kumaan rafee mugee bilisummaan dhuftee jirti amma abbaa aangoo taane jedhee yaaduun hin danda'u jechaadha. Maaliif humnoonni kun hidhatanii irratti qophaa'aa jiru waan ta'eef Oromoon bifa ittiin ofittisuu danda'u bifa ittiin. Mirga ofii kabachiisuu danda'u irratti yaaduu qabu jechaadha. Addunyaan tun nama humna qabuuf qofa taate nama humna hin qabne ta'uu hin dandeettu bikoos namni hundumtuu sisaamuuf deema waan ta'eef gooliin siyaasaadha dhumarratti wanti inni barbaachisne poolitiksii simpilii abaawut ikoonoomiks dhumarratti deemee dhimma diinagdee keessaadha.
siyaasaan empire Itoophiyaa keessa jiru mootu siyaasa Oromiyaa irratti dalagamu. Biyya Tigraayii mitkanamee irra wal'abaa jiru. Biyya Amaaraatii minamni irra wal'abaa jiru. Yookaan immoo biyya Ogaadenii minamni irra wal'abaa jiru. Kan namni hundi wal'abaa jiru biyya Oromoo saamuudha. Siyaasaan empaayireetii kan keessa jiru Oromiyaa saamuurratti kan xiyyeeffata jechaadha. Kanaafu of tiksuudhaaf nama hunda caalaa kan hidhachuu qabu, kan of leenjisuu qabu, kan wal ijaaruu qabu, kan ijaaramuu qabu Oromoo safuu Oromoon har'allee hubachuu qaba jechaadha. Maaliif humni lamaanuu gamaagamanaan kan of hidhataa jiru kun saboota biroolleen irratti kakaasanii nurratti duwwisuu danda'a waan ta'eef. Kanaaf Oromoon harka duwwaa akkasumaan nama biraa immoo hubuu dandeenye jedhee abdii godhatee waa'ee dimokiraasii, waa'ee Itoophiyaa ijaaruu kan haasa'an kun of dogoggorsiisu, of dagachiisu akkuma jette sirbaa fi cilatti goranii ammas waggaa lamaa sadii ammootu gidduu kanatti gubnee humni biraa ammootu deebi'ee akka biyya keenya saamuu fi nurratti abbaa aangoo tufu carraa kennuun hin barbaachisu sirriitti itti yaadamuu qabaa dhiichisni xiqqaatee jaaramatti deemuu ijaaramuu kanatti deemuun daangaa malee barbaachisaa jira jedhu yaadnan qabu. Torban lamaa sadeen dabre sana intoonchi torban lamaa sadeen dhiyoo lammaa Magarsaa caffee keessatti wal gahii godhame irratti dhaadataa ture. Isa qofa iyyuu miti jeneraal Tikkisaan immoo tuyyuu dhiyeenya kana muudan tokko dhaadataa turan. Abaa'oo torban lama keessatti balleessuu hin dandeenye akkuma gaafa siyya Abrahaa jedhe jechaadha. Torban tokko naaf kenne sana abaa'oo balleessuu danda'a jedhe akka inni dhaadateetti. Koppii wasan kanuma wayyaanee irraa fuudheen wajjinaarichi tokko dhaadataa ture. Haalli sun akka nama hin baafnee adeemsa keessa hubachuu isaanii ni mala jedhe yaada tokko. Lammaffaa immoo tuyyuu dhaadannoo san bira dabree dhiiraa Oromiyaa keessatti namoota ajjeesaa turanii. Ajaja waraanaas kennanii turanii uummanni mootuu naannoo kan jiru baay'ee miidhamee ture dubartii ulfaa qofoon hafin namni ajjeefamee ture jechaadha. Wanni akkasii sun sirrii hin turre sirriillee miti isa qofa iyyuu miti dabballeedhaan OPDOdha qilleensa irratti yookaan karaa feesbuukiitiif karaa adda addaatiin abaa'oo qopheessuudhaaf abaa'oo uummata biratti bifisuudhaaf ololli isaan facaasaa turan baay'ee guddaa ture jechaadha. Warra Asmaraadhaaf hojjetu warra Asmaraa hojjetu bira dabalanii warra Wayyaanee hojjetu jedhaa ture. Dhugaan jirtu garuu kan Wayyaaneedhaa wajjin hojjetu OPDO ta'uu ni beekama jechaadha. Waggaa 27 guutuu caasasan keessa jiru EPRDF hin har'allee hin jignee achi keessatti Wayyaaneen ni fe'insa. Dhugaan kun otoo jiru waan nama sammuu nama amansiisuu hin dandeenye dabballoonni isaa hanga dubbataa jaarma isaanii kan duraanii Addisuu Araggaa gahutti Agassaayyee Dandaa nama jedhamu Dr. Milkeessaa Miidhagsaa namni jedhu namoonni kunniin kan silaa agartee maqaa mootummaa tokkoon dubbatan naamusa qabaachuun kan isaanii malee dhara uummanni amanuu hin dandeenye isaa facaasaa turan. Afaaniin tokkummaa barbaanna, afaaniin araara barbaanna, afaaniin nagaa barbaanna jedhaa. Harkaan ammoo hojiidhaan uummata ajjeesuudhaaf uummata hiraarsuun sirrii akka hin ta'in namni baay'een falmaa ture. Haalli akkasiisuun akka nama baasuuf hin dandeenye Oromoo Oromootti tasaasuudhaan Oromoo Oromootti tolchisuudhaan adeemuun sirrii akka hin taane namoonni hedduun dubbataa turani. Kanuma wajjin wal hidhatee kan waraanaallee surrii yaadduu akkasii kanaan dallansuudhaan Oromoo irratti waraana labsuudhaaf baay'ee tattaafataa turan gamatti baalleessa namatu ture. Yoo dhugaadhaan nagaa akka barbaadan taate Oromoo gidduutti nageenya akka jiraatu kan barbaadan ta'e isa san dhaabuun dirqama. Itti daballe kan jaarmaha kan gaafatte warri jaarmoota Oromoo hoogganan hundumtuuf tokkoof lama iyyuu otoo hin ta'in yoo dhugaadhaan duraanii waraana harkaa qabaatan yookaan warreen waraana leenjifanii jiraatan tahe jaarmaya tokko kan inni kaayoo ofii barbaadu bakkaan ittiin gahachuu danda'u humna qabaachuu qofa. Humna sana keessaa ammoo irra guddaan humna waraanaati. Inni biraa ammoo deeggarsa hawaasaati. Dinagdee harkaa qabaachuudha. Caasaa jaarmaha jabaa qabaachuudha. Yoo humna waraanaa harkaa hin qabaatan paawariin gad deemaa deema jechaadha. Uummanni keenyallee kana hubachuu ni danda'a jedhee ni yaada. Mootummaa dirqisiisuudhaaf yookaan ammoo humna cunqursaa dirqisiisanii ofirraa qabuudhaaf humni baalaansi wal hin godhu taanaan waanuma OPDOdhaaf namoonni biraa jedhan fudhachuu malee carraa biraa qabaachuu hin deeman jechaadha. Kuni akka hin taane isaanis mataa ofiitiitti yaaduu qabu warri jaarmoota hoogganan lammaffaa uummatichis itti gaafatamummaa guddaa akka hoggantoonni kun qaban yeroodhaan yaada isaa ibsachuu qaba jechaadha. Waraana waggaa 45 caalaa mootummaa empaayera Itoophiyaa ofirraa dhiibee walabummaa biyyaa mirkaneessana jedhee yaadu murtii dogoggoraa hoggansaatiin faca'ee Oromoo rakkoo keessa akka hin seenne warri jaarmoota hoogganaanis. Uummanni deeggaruu fi hawwii qabsoo bilisummaa qabus kan qabsoo keessa jirus dhimma kanarratti yaada gamaagamana walii dabarsuun walirraa ajjeessisuun daangaa malee barbaachisaadha jedheetu ni yaada. Soo amma gadubbiin guddaan qabsoo hawaasa tokkoo keessatti murteessaan uummata. Dammaqqee uummataatti baay'ee murteessaadha. Yoo uummanni dammaqee waan isa barbaachisu kan himachuu danda'u taate hooggansi waan uummanni jedhu dhaggeeffatee karaa irratti qajeelee deemuu danda'a. Yoo uummatichi immoo dammaqqee san hin qabaatin waanuma hooggansi jedhe dogoggorallee yoo ta'u fudhatee harka dhayoo ta'e akkuma fakkeenyaaf OPDO'n fudhatamtee waggaa 27 guutuu uummata keenya jeeqaa baatee
ummata biyya baafte amma harka dhahaniif kana yoo ummanni keenya hawaasni keenya akkasuma qofatti kadeemu taate rakkoon guddaan ammallee ganaa oromootti dhufuu danda'a jechaadha. Kanaaf hawaasni keenya dirmaqqiidhaan keessattuu humni dargaggeessaa qeerroon ummanni keenya waan ofii barbaade akka murteeffatu itti yaadee jaarmahoota oromoollee yookaan hooggantoota oromoollee silku qaba jechaadha. Infaakti yoo dubbii gadi qabnu ilaalle harka duwwaa deeggarsa nama maraatuun alatti kophaa isaanii mootummaa kana raasanii bakka inni seenu wallaalchisanii namoota kaawwanii isaan kottas fudhanii kaawwanii fi immoo carraa bananii akka biyyatti galanii aangoo siyaasaatti wal dorgoman kan taasisan kun qeerroo kana jechaadha. Qeerroon kun liidarshippii kanatti dhufuu qaba. Hooggantatti fuulduratti as dhufuu qaba. Ofii isaatii wareegamee ofii isaatii du'ee kottaa ho'aa jedheetumaan namatti kennuun qofti gahaa miti jechaadha. Warraaqsa akka isirti yoo laallee dargaggeeyyiin mootummaa duraan aangoo ture aangoo irraa dhabamsiisanii kanii achiin booda immoo deebanii dhabaman bakka isaan buuteera namni hin beeku. So dargaggeeyyii kennallee qeerroo kennaaf qarree kennallee carraan akkasii akka irra hin jeenne waan ofii itti wareegamaa turan waan ofii irratti wal hoogganaa turan jabaatanii eeguudhaan hooggantoota jaarmoota oromoo kan hundumaayyuu gama ofii barbaadanitti dhiibuun daangaa malee barbaachisaadha. Kuni waan hawaasa kennarraa eeggamu isa guddaa natti fakkaata. Dhugaanumatti qaqqabxii babbareedaadha kan isin kaaftanii uummanni Oromoo ijaaramuu qabaa, hidhachuu qabaa, wal hidhachiisuu qabaa. Maqaa simannaatiin yeroo isaa gubuu hin qabu. Haalli kunis akka kanatti yoo itti fufee uummanni Oromoo yoo of dagate hireen bara 1991 Oromoo mudate ammas mudatuu danda'a. Jaarmiyoonni siyaasaa Oromoos amma walirratti duuluu dhiisanii dhimma ijaarsaa irratti fuuleffatu qabuudha kan isin kaaftani. Haa ta'uuti dhimmuma araaraaf tokkummaa Oromoo irri faarsanii aangoota oppiidiyoo kana keessaa akkasumas daballoonni isaanii fuula feesbuukii kanarratti ol ba'uudhaan wanti isaan dubbatanii al-dheessa adda bilisummaa Oromoo maqaa balleessuudha. Akkasumas dhiyeenya kana ilmaan Oromoo qareeyyiin kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessaati funaanamanii magaalaa Bishooftuutti hidhamanii jiran kanneen lakkoofsaan 3000 ga'anii ilaalcha adda bilisummaa Oromoo qabdu adda bilisummaa Oromoo immoo ilaalcha biyya jiiguu qabaa ilaalcha kana dhiisaati ilaalcha. Hooggansa haaromsaa kanammaa kana yookaan kan oppiidiyoo qabadhaa jedhaniiti ilmaan Oromoo kana dararaa jiru jedhama. Egaa gama tokkoon Harar dubbataa gama kabiraadhaan immoo adda bilisummaa Oromoodhaa akeeka biyya diiguu qabatee deema jedhanii dargaggootaaf shamarran Oromoo dararuu jara kanaa fudhannee immoo dhimma Hararaa kana yoo ilaallu Hararri kun dhuguma Harar haqaanii fakkaata. Tokkummaa Oromoo isaan faarsaniif afaan tolanii dubbatan kana keessattis. Gama tokkoon daballoonni isaanii adda bilisummaa Oromoo maqaa balleessuu ofii isaanii mudhaaluutu mul'ata. Aantummaa uummataa akka qabanittis of dhiyeessu. Haa ta'u malee ilmaan Oromoo mana hidhaa keessatti harkiif miilli irraa citee ba'an agammaatti yaala dhabaniitu sireetti galanii gidiraa argaa jiru. Qaamonni akkasuu kanneen ilmaan Oromoo irratti raawwatanis tokkollee agammaatti yeroo isaan seeratti dhiyaatan argamaan jiran. Jarri kun osoo dhuguma aantummaa uummataa qabaatanii yakkamtoota kanamaaf seeratti hin dhiyeessine. Akkasumas ammoo ilmaan Oromoo mana hidhaa keessatti gidirfamanii qaama irratan kana maaf hin yaalsifne? Qabatamaadhaan mee hooggansa haaromsaa jedhamanii warra as ba'an kun maal hojjetan erga aangootti dhufanii? Kana hojjetan waan jennu qabnaa? Kanumaan kan walfakkaatu kan isaan afaan mi'eeffatanii dubbatanii fi Oromoo fi haantummaa qabaatanii osoo hin taane filannoof of qopheessuudhaa fi warra jedhanis jiru. Mee yaadota kan sadan irratti yaada qabdan nuuf qoodaatii hangama kiyyaan gaha. Gaaffiileen qabu armarratti obbaaseera. Isin gama keessaniin wanti itti dabaltanis yoo jiraate sumaan itti dabaltanii kaarraa armumarratti obbaafna. Akka an argaa jirutti adeemsa oppiidiyoo kan hanga ammaa jiru kan dubbatamu atileetii karaa Dr. Abiyyi irraa dubbatamu irra guddinni isaa waa'ee jaalalaa, waa'ee araaraa, waa'ee wal dhiisuu madda marii qofarraa haasaa jechaadha. Waa'ee haqa mirga namoomaa tiksuudhaa itti gaafatamummaadhaa akkaawuntabiliti jechaadha. Waan namni tokko balleessatti itti gaafatamummaa irraa hin dubbatu. Waan namni saani tokko saamicha san irraa deebisanii qabeenya uummataa uummataaf deebisuu irraa hin dubbatu. Akkuma jirutti walumaa galatti waa'ee jaalalaatii fi araaraa fi dhiifamaa qofarraa haasaya. Inni kun ammoo tuyyuu haqa tiksuudhaan wajjin deemuu hin danda'u. Haqa tiksu jechaan namni tokko yoo balleessaa qabaate yoo hatee qabeenya uummataa yoo saame yoo nama ajjeese yoo nama biyyarraa buqqise immoo nama sanas irraa ari'e abbichi qabeenya sanii abbichi haqni isaa irraa jallate argachuu qaba jechaadha. Fakkeenyaaf wanni asam kaasu keessaa inni guddaan tokko Oromoota mana hidhaa keessatti akka malee dararaman keessaa ijoollee harkaaf miilli isaanii citee kan addunyaan guutuun argisan jiru jechaadha. Isa saniif hagammaa wanni isaan dubbatanii jiru. Namni tokko waggaa meeqaa meeqa mana hidhaa keessatti waggaa 27 guutuu jireenya isaa irraa saamanii nama filaa ta'uu abdii addunyaa kana bulchuu danda'u kan ofiillee qabeenyallee horatee sooramee jiraachuu danda'u kan immoo baay'ee horachuu danda'u. Waa takka iyyuu otoo hin jedhanii warrummaa duraan soorame qofaaf warrummaa uummata keenya isaanii qofaaf dhiifama isinii goonarra wanti jedhu sun hojjechuu hin danda'u jechaadha. Kanaaf warri ammatti jijjiirama kenna jedhaa jiru kun haqarratti hundaa'anii waan haqaaf deeman otoo hin ta'in aangoo isaanii tasgabbeeffachuudhaaf yeroodhaaf akkasumas tuuraaf
namoota silaa isaan mormuu malu sababa kanaan itti gaafatamummaa qabaatan jedhanii yoo isaan kasaasan ta'e ni morman jedhanii sodaan irraa kan ka'e qofa aangoo isaanii sassuudhaaf waan deeman fakkaata. Adeemsii akkasii kun namoota haqa hin fidu. Warra wayyaanee kaama dhiyeenya kana isaanii qofa jiru osoo hin ta'in warra jaarraa meeqaa meeqaaf uummata keenya cunqursaa ture warra akka milikii Haayile Sillaasee fi Mungistuu warra namichi akka Haayile Maariyaam Abiyyi bira tures isaanii faarsuuf badhaasa walii kennan argaa jirra jechaadha. Nama cubbuu hojjeteef badhaasa kennuudhaan haqa fixuu hin dandeettu. Hegereen illee nama cubbuu hojjeteef kan biraallee badhaasuudhaaf deemte jechaadha. Isa qofaa miti jeneraalota adda addaa kan wayyaanee sun hunda badhaasaa ture. Kun haqa hojjechuu miti, kun furmaata fiduu miti, kun araara buusuu miti. Kun namoota nama saamaa turan, nama cunqursaa turan, nama miidhaa turan akaroolee jechuun rikaginishinii kennu. Karaan suni amma duboo dallee yoo ka deemu taate sirriidha jedhanii akka hawaasni waan hin taane fudhatu jechuudha jechaadha. Jijjiirama aadaa guddaatu barbaachisa wanti jennuuf sanii tokko guddaan. Aadaan biyya san keessa jirtu namni tokko aangoo qabaannaan yookaan duraanis yoo qabaate yookaan ammas yoo qabaate akka gooftaa fi ashkaraatti mataa irratti baachuudha. Namuma lama jira biyya san keessa jechaadha. Aadaa hawaasaniitti tokko gooftaadha tokko garba lammiin bakka lamatti adda qoodan. Inni aangoo harkaa qabu saamichaan waa ta'u ajjeechaan waa ta'u gooftaan aangoo haa dhufu inni gooftaadha inni achirraa hafe miliyoonaan kan jiru hundumtuu ashkara yookaan garba namichaati jechaadha. Ilaalchi Dr. Abiyyii fi Oopidiyoon ammaan kanatti oofaa jirtu kun bifa kanaa yoo deemu taate nuti warri gooftonni taanee jirra gama keenya rakkoo hin jiru isin immoo warri garbootaa akka nuti hinnetti waan nuti hin jenne kana fudhadhaatii miidhamtanis ajjeefamtanis saamantanis namoota amma dura akka keenyatti saamaa tureef ajjeesaa ture hundumayyuu dhiifama booneef jennee bira tabarraa waan jiru mul'ifachaa. Lammiin biyya sanii jechuun nama vaayirasii keessatti lammummaan hin jirtu namoonni miidhamaa turan hundumtuu mirga tokkollee hin qaban waan jedhu namatti garsiisa jechaadha. Kun dhaabbachuu waan qabuuf waan sirrii hin ta'in keessaa tokko. Soo ammatti akkanatti fakkaatutti kana furuudhaaf irra guddinni uummanni falmii isaa itti fufuudha. Tokkoffaa hayyoonni seeraa jiru beekumsa gurguddaa qaban seera addunyaas ta'ee seera domestiksi warri beekanni jiru. Akkasumas gaaf tokko nama sanaan abbaa bulguu jedhufaa dhaggeeffadhee ture diskashinii isaanii. Tokkoffaa mootummaan kun mataa isaatu keessaa ta'uu waan amaneef immideetilii aangoo gadi dhiisuudhaan filannoo maqaa akka deemsifamu godhuu qabaa kan jedhu. Lammaffaan mootuu yoo cubbuu fi saamicha amma dura hojjetamaa ture hundumayyuu namoota waan sana hojjetan dimshaashumaan EPRD'n balleesseera nama ajjeeseera saameera kanaafuu dhiifama gaafannee osoo hin ta'in paartikulaaraatti godhanii namoota kana keessatti adda durummaadhaan uummata buqqisaa turan ajjeesaa turan saamaa turan seeratti dhiyeessuun barbaachisaadha kan jedhu. Inni kun haqa ammaatittu hin taane. Mootummichi kun ammas godhuudhaaf waan deemu fakkaatu falmiin hegereen al dhufuu deemtullee tokko akka sifilitti namoonni biroo kan godhuu qaban jechaadha. Hawaasni ol ka'ee keessattuu humni qeerroodha. Itti gaafatamummaa seeraa kan cunqursaa hawaasaa irra geessanii fi saamicha qabeenyaa namarra geessanillee hundumtuu akka deemu irratti dalaguun jabaachuun akka malee barbaachisaadha jedhee ni yaada. Uummata tasgabbeessuudhaaf qofa araara jaalala irra walii dabarra walii jedhu kun hojjechuuf hin deemu kan hojjechuu danda'u. Seerri hojiirra oolu qofachaadha. Seer dhablummaa uummata barsiisuun, seeraan ala waa bulchuu barsiisuun, waliin buluu barsiisuun matalaan isaa biyya jeequmsaaf waan balbala banuu keessaa tokko. Jeequmsi biyya keenya keessatti itti fufee jira. Kanaaf ammoo falmanii ofirraa deebisuun achiin uummatarraa eegalee warri siyaasaa lakkoofsaan beekii parsantii tokkoon guutu. So 99% yoo inni dammaqaa ta'ee warra siyaasaadhaa kokkee qabee humni dargaggoodhaaf hawaasni keenya bal'aan. Karaa inni barbaadutti warra siyaasaa dhiyeeffachuu ni danda'a jechaa. Karaa ofii barbaadu garuu uummanni ibsachuun dammaqqiidhaan waan deemaa jiru tiksuun daangaa malee uummatarraa barbaachisa. Akka jarri bifasanii qindeessuudhaaf qopheessuu barbaadaa jiran mallattoolee hedduu jira. Akkuma sanuma jecha kana qeerroo dargaggeeyyii keenya iyyuu bakka lamatti addaan hiranii akka isaan waldura dhaabbatan gochuudhaaf ijoollee mana hidhaa keessatti humna hidhanii mana hidhaa keessatti horsiisan diinagdeedhaan maallaqaan osoo bu'uudhaan gargar baasuudhaaf baay'ee tattaafataa jiran. Leenjii isinii kenna jechuudhaan imaammata jaarmaa seenaa isinitti garsiifnaa karaa haaraa warra deemuu barbaanna jechuudhaan haaromsa gadi fagoo kan akka nu deeggartan jechuudhaan Adaamaa keessattis nama gara 2000 olii ijoollee qeerroo keessaa mallaqaan waliin dhufu jalatti haruudhaaf baay'ee tattaafatanii turanii lammaffaa mootuu jedhu yennuma kana Finfinnee keessattis gara nama 400 warra ufuma isaaniitti jiranii mana dhaa keessatti garaa bahan qeerroodhaa isin kanaafuu nu gargaara imaammata keenya kana yaada keenya kana fudhadhaa kan Oopidiyoo haarawaa bifa jedhuun. Qeerroo mataa isaa adda qoodanii walitti gargalchuudhaaf baay'ee tattaafataa jiran jechaadha. Tattaaffiin akkasii kun yaanuma isaan jedhaniin wal faalleessa. Gama tokkoon tokkummaa Oromoo ijaaruu barbaanna jedhu gama kaanin ammoo warra yaada keenya fudhate qofa gama keenyatti harkifne kaan irratti bobba'afna waan jedhu fuduu duubaa qabachaadha. Yoo dhugaadhaan jijjiirama fudhatanii gama uummataa deemuu ka barbaadan taate tokkoffaa wanni isaan dhaabuu qaban
humna qeerroo gargar hiruudhaa fi Oromoo walitti gargalchuu irraa adabachuu qabu jecha. Inni lammaffaan immoo kanumatti kaafte irra deddeebi'ame waan nu jenne yoo hin fudhanne taate warri asirraa hafe OPDO dullattiidha jedhanii warruma haara wallee taappeellaa maxxansuu barbaadan jechaadha. Akkuma amma dura taappeellaa ABO'tiin wayyaaneen nama fixaa turte yookaan isaanillee wayyaanee wajjin nama Oromoo fixaa turan warri amma nu mormaa jiru kun OPDO dullattiidha jechuudhaan Oromoota haqaa fi walabummaa biyyaatiif dhaabbanna jedhanii yaada isaanii ibsatan taappeellaa birootti maxxansuudhaan shira siyaasaa biyya san keessatti barataniin nama cunqursuudhaaf ukkaamsuudhaaf tattaafataa jiran jechaadha. Namni amma diramaa jiru kun kan hidhame kun hirmaatuyyuu kan rakkoo keessa jiru kun OPDO dullattiidhaa lakkimitii kan jedhu kun adda baafamee ilaalamuu qaba jechaadha. Infaakti OPDO dullattiidhaaf haarawa jechuun sadarkaa itti nama dhiirra jira jechaadha. Maaliif biyya keessatti naannoo hundattuu yoo bilbillee gaafannu namni duraaniin Hararii keessatti nama cunqursaa ture Baaletti jijjiirama. Kan Baalee nama cunqursaa ture Jimmatti jijjiirama. Kan Jimmatti nama cunqursaa ture Wallagga jijjiirama. Kan Wallagga nama cunqursaa ture Wallaggaa jijjiirama. Namootuma kana fuudhanii naannoo tokkorraa naannootti geessu yoo ta'e malee jijjiiramni qabatamaan warra bulchiinsaa irratti isaan ramadan kan uummanni ofii barbaadu tokkochuu mul'ataa hin jiru. Kana malee iyyuu isa bira dabaranii naannootti jijjiiruu qofa osoo hin ta'in sadarkaa isaanii ol guddisanii sadarkaa godinaa fi aanaa irraa sirrii wayyuu sadarkaa Oromiyaatti warra aangoo kennaniif hundatu mul'ata jechaadha. So tooftaa akkasii saniin caasaa ofii qofa jajjabeeffachuudhaan namoota duraa cunqursuudhaaf qopheessaa jiran yoo ta'e irraa dhaabbachuun daangaa malee barbaachisaadha. Uummanni Oromoo beekaadha waa hunda ni arga gowwaa itti fakkaatan itti fakkaate uummata gowwoomsuu akka hin danda'amne waggaa 27 kanarraa baratanii isaanis shira kana dhaabuu qabu. Dhugumaan qabsoo uummataatti makamnee uummataa wajjin dhaabannee bilisummaa uummataatiif walabummaa Oromiyaatiif uummata keenya deeggarra yoo jedhan ta'e immoo shirri kun dhaabbachuun gama isaaniitiin daangaa malee barbaachisaadha. Baay'isee warra ammaati maqaa dhufte keessa fakkeenyaaf taayyee danda'aa namni jedhamu nama filaa komishina haqaa kan jedhu haqa jechaan gaajjastiis feernes nama tiksuu qabutu ololaa fi miidiyaa irratti bahee yeroo inni barreessu gaggeessaadha. Haqa tiksuun gara haqni jiru dhaabbachuudha malee garee tokko qabatanii garee biraa irratti duuluun barbaachisaa kan jechaadha. Dhaabbachuu qabu wanti akkasiis hundumtuuyyuu namoonni uummata Oromootiin hiyyaanna rakkoon uummata Oromoo nuquuqa garaa nuyaaf jedhan qabsoo mootummaa kanarratti warri qabaa bahan hundumtuu waggaa 27 guutuu warra Shororo keessaa kana dura warri dhaabbatan hundumtuu kabajaa argachuun qabachaadha. Isaan hojii dabalataa ittiin taayyeen danda'aa fakkeenyaa fi nama yeroo dheeraadhaaf mana hidhaa ture barumsa isaanii xumuratti dadhabee waggaa 16 yuunivarsiitii giraajee godhe ta'uu isaa namni baay'ee ni dubbata. Kanaaf warra akkuma isaa darame irratti duuluu otoo hin ta'in namoonni Oromoo hundumtuu wajjin dhaabbatanii mootummaa cunqursaa mootummaa nama saamaa irratti xiyyeeffachuun daangaa malee barbaachisaadha. Hawaasa addaan qooduun hawaasa walitti buusuun keessattuu immoo maqaa mootummaatiin aangoo harkaa qabaniin nama walirratti bulchisuun akka naamusa jaarmaatittillee sirriiniti akka naamusa mootummaa nama irraa qabuttillee sirriiniti itti yaaduu qabu namni Oromoos immoo tu adamadhaa jechuun qaba jechaadha. Waggaa 27 guutuu waan isin hojjettanii beekna maqaa jaarmaa kanaatiin yoo isin nama dhabanne taate ofirraa qabuu dandeenye jedhee dargaggeessi qeerroon qabsoota lafa darkaa kanaan gahee yeroota kana gara qabsootitti haga tokko afarkise ofii isaatiin yaada isaa ibsataa deemuun barbaachisaadhaa kan jedhu nadhagaa. Egaan obbo Jamaal Ibraahim Afeerraa Raadiyoon Sagalee Walabummaa Oromiyaa dhimma Oromoof Oromiyaa irratti isin waliin dubbatuudhaaf isiniif godhe simattanii nu jalaa hawwaachuudhaan yaada kaafne cufarrattu ibsa bal'aa waan dhulaattaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan guddoon isin galatoonfadhaa. Horaa bulaa. Hayyee isinillee horaa bulaa fayyataa ulfaadhaa qabsoon itti fuftii Oromiyaa ni walabamtii jabaadhaa bakka jirru hundaa jaban. Egaan dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo turtiin gaaffii fi deebii dhimma yeroo irratti obbo Jamaal Ibraahim waliin taasifnee kan agammaa ture. Gara fuulduraattis dhimma Oromoof Oromiyaa irratti akkuma kana keessummoota garaa garaa mata duree adda addaa irratti kan qabannee isinitti deebinu ta'uu gamanumaan isin beeksisaa walleedhuma itti aanu kana isin afeeruudhaan haga sagantaa keenyaa yeroo itti aanu walitti deebinutti nagaa kan isin dhaammatu anaxiiqii dhugaa isaatii walleen itti fufaa. Otumee yaaddoo sanga nuti waliin dhiigaa numa wal jabeessa. Diinagee booreessa nga gadi galootu maqaa nama balleessa. Yaa shimala ibidda lafa margu gubbaa nama ilaala madaageessa oormi nama argu. Otumee yaaddoo yaaddee sanga yaalaalatu balleessi na of geessa. Diinagee booreessa nga. Nama yartuutu kee nama balleessa.
Yashimalaya imidava margu Gubana mailalam madage sor menaman argu Gavino ramo taduri amarati Birga opanju gavi babi umati Yo echenu genya ganarate bohe Igni amara gati malelo lae Jerry Botani, Botani, Albert